Tafsiira Suuratul Falaq. Dura dursoo suuraan tun Suuratul Falaq je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati moo ta Makkaatii keessa muroma'aatu jira. Aayaanni isiidhaa 5, lakkooysi isi'ii 113. Isiin eega Suuratul Fiilii buute. Sababaan suuran tunii fi tan isii boodaa buutef yahuudicha tokko kan Waliid je'amuutu falfala nabi Muhammaditti godhe. Haada yookaa ribuu fuudhee bakka 11 hihhidhee waa irratti qara'ee eela tokko keessa kaayee eegasii dhagaa irra kaaye. Hoggaasan nabi Muhammad dhukkuba jabaa dhukkubsate. Duuba Rabbiin malaayikaa ergee nama sihrii yookaa falfala san godhee fi akkaataa inni itti godhee fi bakka inni itti godhe nabi Muhammad beeysisee, akkasitti nabi Muhammad eela sanitti nama ergee bishaan keessaa tooyanii falfala san dhagaa jalaa baasanii fidanii nabi Muhammad dhukkubsatu dura kaayan. Hoggaasan Rabbiin nabi Muhammadiin suuraa Qur'aanaa 2 falfala kanarratti qara'i je'ee ajajee irratti qara'e. Suuraan lamaan Qul a'uudhu birabbil falaqii fi Qul a'uudhu birabbin naasi. Suuraan lamaan tun aayata 11. Duuba hoggaa suuraa lamaan qara'uu jalqabee aayata duraa qara'u hidhaan duraa haada sanirraa hiikamte. Duuba dhawaatuma aayata takka suuraa lamaanirraa qara'uun hidhaan takka haadarraa hiikamti. Hanga hoggaa aayata 11 keessa'aa kan suuraa lamaanii qara'u hidhaan haadaa hundi hiikattee dhumtee nabi Muhammad akka waan hidha'arraa hiikametti dhukkubni irraa ka'ee fayye. Tanaaf jecha suuraan lamaan tun dawaa jaba nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu hoggaa hirriibaaf ka'e suuraa tana lamaan qara'eeti shanacha isaa lamaanitti afuufee waan qaama isarraa dhaqqabe marsiisa. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Qul a'uudhu birabbil falaq. Rabbii ifa ganamaa yookaa bariisa'aa uumettan maganfadha ji'i. Min sharri maa khalaq. Balaa waan inni uumee hundarraa. Sharrii namaa tayuu tan waan biraa tayuu. Wa min sharri ghaasiqin. Ammallee sharrii dukkana halkanii idhaa waqaba. Kan hoggaa aduun seente takkaa jiini seene dukkanaayurraan Rabbitti maganfadha ji'i. Wa min sharri naffaathaati fil uqad. Ammallee sharrii dhalaa sihrii yookaa falfala godhu kan haada hihidhee hidhaa sanitti waa qaqqara'ee itti afuufuu hundarraan Rabbitti maganfadha ji'i. Wa min sharri haasidin. Ammallee sharrii nama nama hassadurraan Rabbitti maganfadha. Waanyoo isaa yookaa histii isarraan isatti maganfadha, Rabbitti maganfadha. Idhaa hasad. Hisdii yookaa sharrii isaa tan hoggaa inni nama miidhuudhaa ka'erraan Rabbitti maganfadha. Sharrii isaa jalaa na baasu'un khadhadha ji'i Rabbii kee khadhadhu je'eeti Rabbiin nabi Muhammad gorse. Duuba gorsi nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu gorfameen nuufis gorsa halkanii guyyaa sharrii waan Rabbiin uumee hundarraa ta halkanii guyya'aa ta haasidaa waan nyo'oo hundarraa Rabbitti maganfatu.